Uu jedhee iyyuu eenyunnaa birmataa xobbee mataan cite abdiin koo saalataa eenyu kan dhaga'u isan iyyuu baasee sagalee dhukkubee wanta ta'u laaleen garaana guggube an jiraachuuf jedheen qilleensa mijataa takka akka dhufetti awwaara sibataa bilisaan jiraachuuf buusee baasee yaadaa garuu nagaan qabu halkan guyyaan aadaa an jiraachuu malee yaadeen beeku hamaa dhimma abbaa tokko maaf abdiin koo samaa maafan gidirfamaa maafan dhiphadhaa bilisaan socho'een addaa tikfadhaa dhimma abbaa tokko maafan mataa cabaa maafan yaaddoora maafan jiruu dhabaa an jiraachuuf jedheen uumame maleessa akkan hundeen goguuf hin turre kaleessa ejjetana godhatee hunduu natti dhiqata firiin koo saalataa hunduu natti rigata dhimma biraa seenee hin borcine badii of ta'een jiraadhaan hin qabinaa gadi hin barbaadu tasa miidhama akka malee yooman damdamadhee madaa kiyya kalee jiruu kootiif jedhee buusee baasee yaadu dhimma isaaniif jecha maaliif anaan waadu yakkeera yoon ta'e qabaadhus dhiifama dhimma abbaa tokko maaliifan dhiitamaa jedheetu dubbata akka komii qabu ija arguuf dhibee calliseessa cabu margatu akkas jedha kan miidhamus isa waan irratti ta'uuti yaada isaa dhiphisa arba lamaan gidduutti miidhamuu isaa argee gaabbee jira amma kunoo isa marge wallolta arbaa gidduutti kan cabu sanbaleexa akka goonu wallaalle kan namne sagaleedha indaaqqoon eegduun qabne kan funaanu risuma margi keessilaan beeku kan dheedamus isuma arba lamaan gidduutti margadha kan caccabu jedha oromoon durii harkisaa qulqulluu kan hin qabne turii margi dhageettiin qabu kan sagalee qabu arbaa hamma yoomitti kun yoomuma nurra darbaa dungoo ta'uufi malee galata maalii qabnaa dhimma abbaa qabuuf jennee akka hin taane maaf cabnaa ilaa anumti margimee mee ka'ee waa jedhu waan garaa dubbadhu kan qalbiin koo fedhu hafuura baafadhu akkas jedhee takkaa lakki nan dubbadhaa akkamittan shakkaa takkaanan dheedama guddina koo kuttu guddina koo kana maaf lafarra buttu maali yoon guddadhe akka harbuuf ceekaa na balleessuuf yaadaa maaliif natti seeqaa gaaddisa ta'uun fedhaanis akka harbuu maafan gadheedamaa waggaa dhufee darbu osoo akka hawwii koo leeradhee cimee anis akka tokko osoon baasee damee ture gaasilaati osoon baasee jirma maaf ta'e hireen koo didee soora derma yeroo qoonqoof nyaataa ana furtuun lubbuu kanan hundee dhabu maalan godhee cubbuu biyyoon nadhaanii lafat na ukkaamsu rooba rakkoo kana eenyuun narraa caamsu gidiraaf gadadoo mataa irratti baadhee galatalleen qabu kunoo biyyoon nyaadhe hunduu natti jigee ulaa rakkoo saaqee maafan ta'e ani bona hongee qaaqee lalisaan koo kalee dhukkeen maadhe dhimtee maafan ta'e maaloo fura furriin biqilte ishee hundeen qabne kan qilleensi raasu bubbeemti xiqqoon ishee kan dha'ee ishee kaasu ishee ma biqilte coba xiqqoo cobduun kan hundeen jabaanne ishee daftee gogdu maaf ta'e carraan koo karaa hundaan gubataa isan keessa jiru eenyuun naa hubataa
kan isiniif dhiyeesse an sanyii baachaati. Kaameraan kan na waliin ture Biqilaa Guddinaa. Yuutuubii keessan waliin tuubii laayik, sheer, sabiskiraayib gochuun nu cina dhaabbadhaa. Waan dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa.